adama jira jechuudha tokkof kan artista Hacaalu ratti dukaasuudhaan ajjeese xilaye yaami jedhama inni lammaffaa isa wajjin immoo kan as keessatti hirmaachaa ture abdii alamaayyoo jedhama inni sadaffaa yeroodhaaf to'annaa keenya jalan oolle kabbada gammachuu jedhama xilaayee fi abdii to'annaa keenya jala oolchinee jirra kabbada gammachuun immoo barbaadamaa jira kanaafuu ummanni keenya naannoo galaan jiru akkuma xilaayee fi abdii dabarsee nutti kenne ammas deebisee kabbadas dabarseetoo akka nutti kennu bakka dhokate barbaachi godhamaa jira barbaachi qaamoleen nageenyaa godhu kana keessatti hirmaachuudhaan yeroo gabaabaa keessatti to'annaa jala akka oolchu abdii guddaarraa qabna. Maaliif akkamitti Hacaaluu ajjeesuun maaliif akka barbaachise jecha amantii isaan poolisii biratti kennaniin akka arginetti akka xilaayeen nu kaasetti jechuudha. Tokkoffaa kan inni kaasaa jiru ergama dhaaba Abaa Oshanee jedhamu akka ta'e ummata Oromootiif dabarsuudhaaf jecha ummanni Oromoo bilisummaa isaa akka argatu mootummaan kun kufaa jira. Nu wajjin hirmaadhu siifis si darbaa biyyaafis si darbaa ummanni Oromoo akka balaa irratti hin kufne nu gargaare akka jedhaniin kana qofas miti isa wajjin kan dubbatan afaan Oromootiin walii isaaniitiin garuu namoonni kun namoota lama waan ta'aniif afaan Tigirfaatiin kan dubbatan ta'uusaa jecha amantii isaatiin nu mirkaneessee jira jechuudha. Adeemsa kana keessatti kan agarre jalqabarra qorannaa keenyan namoota qabnitu eeruu kana nu kenne namoonni ajjecha Hacaaluu biratti mul'achaa turanii fi achitti dhimma kana raawwatan fuulaan eenyu akka fakkaatan maal akka fakkaatan nu ibsaniiru isa ka'umsa godhanneetoo gara naannoo galaan sochoonee ummanni galaan eenyummaa jara kanaa addaan baaseetoo ragaa nuu kenne irratti hundaa'uudhaan gareen qorannaa asirratti hirmaate bakka isaan seenan seenetoo bakka dhokatan irraa qabuu danda'ee jira. Haala kanaan ammas kabbades yeroo gabaabaa keessatti akka ummanni dabarsee nu kennu akka nu wajjin hirmaatu yaamicha koo dabarsuun barbaada. Kan jirru gaa jaarraa 21ffaa keessa odoo jiraannu karaa humnaatiin mootummaa funqalchuudhaan yookaan immoo humnaan mootummaa jigsanii mootummaa ta'uudhaaf adeemsi deemamu baay'ee qaanessaadha. Sababii kanaan waxabajjii sadaffaa galmeessine. Waxabajjii 1ffaa irratti muummicha ministeeraa fi uummata irratti boombii darbachuudhaan gara aangootti dhufuudhaaf yaaliin godhame namoota galaafatus hin milkoofne. Waxabajjii 2ffaa irrattis akkasumatti gaggeessitoota biyyaa irratti ajjechaa raawwachuudhaan gara aangootti dhufuudhaaf yaaliin godhame hin milkoofne. Waxabajjii 3ffaa irratti immoo artist Hacaaluu irratti haala suukaneessaa ta'e kanaan ajjechaan irratti raawwatame ammas hin milkoofne. Waxabajjii kan biraa hin lakkoofnu kanaan booda. Waxabajjiin 3ffaa waxabajjii 1ffaa fi 2ffaa irraa adda yeroo murteessaadha biyya keenyaaf. Kanaaf qaamoleen seera kabachiisan, qaamoleen qorannaa kana keessatti hirmaatan, abbaan alangaa, poolisoonni, dhimmi biyya keessaa insaan wajjin ta'uudhaaf ummata wajjin ta'uudhaan to'annaa jala oolchuu danda'ee jira. Ajjeestootaa fi warra artist Hacaaluu irratti yakka kana raawwatan qofa osoo hin taane haala suukaneessaa ta'een isa hordofeetoo Oromiyaa keessatti, Finfinnee keessatti ajjechaa namaa irratti warra raawwatan hunda to'annaa jala oolchuu danda'amee jira. Qorannaan kun hin dhumne itti fufee jira. Kan artist Hacaaluu wajjin wal qabatee jiru namoonni biroos dudduuba akka jiran warra amma qabannerraa ragaa arganne waan jiruuf dubbiin waan hidda qabu ta'ee argachaa waan jiruuf qorannaan keenya itti fufa. Ummanni keenya nu wajjin dhaabbachuutu sara jiraata. Biyya keenya badiirra hambisuudhaaf, waliin jiraachuudhaaf, haala qaanessaa kana keessa bahuudhaaf hojiin amma olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf jalqabame kun kana caalaa cimee itti fufa. Mootummaan qophii gahaa godheera. Qophii gahaa godhuu qofaa miti haala baay'ee jabinaa fi cimina qabuun 7 keessatti shakkamtoota kana bakka seenan seenetoo baasuu danda'ee jira. Kana keessatti garuu hirmaannaan ummataa iddoo olaanaa qaba jechuudha. Kana boodas hin ga'a jechuun sunurra jiraata. Hin ga'a.
haala kanaan mootummaa ta'uun hin danda'amu waan ta'eef namoota qulqulluu ummata wal wajjin jiraatu wal ficcisiisu wal fixuunis hin barbaachisu. Akka harka isaanii sassaabbatan akka seera jalaayis miliquun hin dandeenye irra deebisee ibsuun barbaada. Hojii hanga ammaa hojjetame keessatti warra hirmaatan hunda abbootii alangaa, qorattoota poolisii, hojjettoota dhimma biyya keessaatiin wajjin hirmaachaa turan, hojjettoota insarraan wajjin hirmaachaa turan, kan Oromiyaas kan federaalaas baay'een galateeffadha. Hunda caalammoo yeroo murteessaa kanatti isa nu gargaaree Waaqayyo baay'een galateeffadha. Olaantummaa seeraa kabachiisuun keenya itti fufa. Boruu iftaanis akka fincilaaf ba'an, akka tarkaanfii adda addaa fudhatan waamichi godhamaa jira. Kun biyya kanatti kana booda tasa raawwatamuu qabu. Ummanni keenya ijoollee isaa gadhiisuun qabu, gorsuu qaba, deebisuu qaba. Ofiifis naannoo isaas hammeenya akkanaarraa of eeguu qaba. Of eeguu qaba osoo hin taane, qofaa osoo hin taane qaamolee nageenyaa wajjin sirriitti atoomee hojjechuu qaba. Lammata gochi qaanessaa akkanaa kun biyya kanarratti akka hin raawwatamnetti mootummaan qophaa'ee hojjechaa jira. Ummanni keenyas na wajjin haa dhaabbatu. Ulfaadhaa galatoomaa ni milkoofne.